hunda isaanii ta'anii jaaladhu. Garuu yooni maanyaa guyyaa takka illee gisee haadha nama arrabsu takkin haadha Oromoo gisee arrabsu hin dhageenye. Isaan garuu haadha nu dhalti haadha teenya ganama galgala arrabsanii. Sanifu an nama addunyaa kanarratti haadha nama abbaa nama arrabsu hin jaaladhu. Nama du'eefaa qabrii keessatti nama arrabsu ijaan harkaan jaaladhu jechuu. Sanumaafi. Sanifin isa hin jenne. Okay? Namni haadha fiitiif kabajaa hin qabne haadha namaatiif kabajaa hin qabu. Sanifu nama haadha arrabsu hin jaaladhu. Sanumaafin yooni maanyaa yamni. Yooni maanyaa nama guyyaa takka illee taatu haadha nama isa arrabsu haati keessan akkanaa taatu abbaan keessan akkanaa ta'u guyyaa jee hin dhageenye. Sanumaafi duqeetaamii jecha jawsan malee hin dhageenye. Sanumaafi okay. ማኪ እንጫወት ወይ አዙዬ ሎጣ ነው ወላሂ ለዛ ነው በጣም አዮ ቦረና ሲያማ ያ ረቢ ያ ነቢ ረመት አቦ ቦረና ሲያማ ያ ዋቃ ያ ነቢ ረመት ጀዳ ዮአቲ ነው ዋቄ ነቢ ረመት ያ ረቢ ሚታውን ጌታለ ለነመታ ዮአቲ ነው ዋቄ ነቢ ረመት rakotan keessalle kara jabaadha ayyo boorana siyaama addunyaa kanarratti eenyuuf kannita eenyuuf jechuun yeroo kannita addunyaa kanarratti nama akkam jaalattu maaliyo itti yaadu ummata tiktookii kanaaf akka addunyaatti moo nama jaalattu keessa nama hedduu addunyaa kanarra jirurraa moo wajjin iyyaa olaman maa dhuguma dubbachuudha amma yoo ilmootii yaaduu ta'u. Amma yoo daqiiqaa muraasa hojii haa ta'u kun yoo jaaltii yaa fi daqiiqaa muraasa oola garra maatii kiyyaa fi yoo baatii tokko lamatti dawwala. So kanaaf namni adursa kennaafii jiru ummata tiktookii karaa jechuudha. Kaalkanii guyyaa asii walitti iyyinee mataa wal dhukkubsiru. Okay. Also jaartii afur qabaatti. Afuran wal qixan ilaalta akka shari'aa islaamatti. Haati seenan wal qixa osoo afur qabaadhe akkam gora beeyta akkatti hiriira galchee daawwitii keessatti achi ilaalaa wal qixxaan bakka tokko. malee akka biraan danda'amu beekta amala jiraattu wal tara waan ta'eef maaliif tuutaan irra amala qabdii tuutaan irra bareeddii tuutaan irra mooyaa qabdii wal qixxaayaa waan ta'eef uumamaan namni kun wal qixxaa miti waan ta'eef wal caala waan wal caaluun qabaa akkasitti wal qixxeessuun kamala qabneef kamala qabnu ulfaata waan ta'eef soo furmaanni hangoru ija tokko wal qixxeessuu fi fuuldura hiriirchisee daawwitii keessatti akka dhaabadhee laata. Aye, ati takkuma irratti rabbi si hambisu. Maaliif akka shari'aan jettu waan hin guunneef jechuudha. Okay, gaaffii xiyyeeffii fidadhee ammaaf. Si keessaa dhume? Ati waan na gaafattu hin dhumne garuu ati waan na gaafattu qabaattee jeeti. Fitti haadhoo koo rakkoo miti. Doktora gaafatanii deebiin hin dhamamu fixadhu. Si gaafadha. No. Atis gaafadhu jettee durii jala gattee si waraabatu. Okay. Osoo. Yeah. Maadarii teetii dawwaltee homa wacii erguuf ati doolaaruma 100 akka doolaaruma 50 erguufiif dawwaltee fi umma akkam nagaya maal barbaaddaa siin jette ati immoo doolaara 1000 takka jennu sanirraa 100 takka erguuf feetaa jennu yookiin duniyaan maal ati qabduuf sanuma doolaara 1000 haa ta'u ani ati doolaara 10,000 qabdaa doolaara 15,000 naa ergii siin jette taqabna dabaltee ergitaaf moo in dhukkubu fayyaa qabdi nagaa qabdi waa takkaayyuu
سيقالي مالك بربادانا ارقي فايا قبا نقا قبا تنجته ايقا اكام قوتا يو نما يو نقوم ستين لكيفتا يو نمني ان ارقا في حال فيتي اسي نقا فايا قبلو سي دولار دي بطاك ارقو في تدول اني في دولار دي بطاك دولار شانتمان بربادو دولار كم قرشان بربادا فتا تنجتشو بربادا سو تنجته امانته مال قوت والله وبالله سنجاسري والله أمتي يا كمالين جلدا هاتي مو يو نجيان كبيتوس هنقافتو جاتشيسون الرابانا يون هنقابانيو لكيفت يون لبيو غرغوري أكن تيتي يفيلي ما كفت انتاني والله كفت ايتي بوتين من إرقاف إرقاف ما نياتري اديو ايقاتي وام فدلي بيلا متبو بيلان هادو قروني نرقافن هاي عادتي يابر ربي برانا لكدا كم برا ديفيز وخبرات دقافي قرقودة ديفيستو إنسوبين no my mama وهندك يا my everything والله لازم هاي بومبولينو ماي بومبولينو أنكم الدنيا رجرتن وهند قدافي إيه كما تنجاني ميري برمور في وذي والله وبالله أماتي يعني أكن تجار دونات جيب أماتي بس نانجتي مبو والله يو قبادين جابسيون بيسو قبادين من بيسا والله لازم من سننجان أماتي يكملين جالد نمن هندين واري فين جالد مالي في akka fedhe ta'ullee waan fedhe godhullee waan isin naaf goote deebisuu hin danda'u addunyaa kanarratti. Wallahi haati immoo takkumaati abbaanis takkuma haatiinis takkuma. Gammachuun isii na gammachiisa koofli isii na jiraachisa. Wallahi laazimanii hedduu jaaladha ummaatiyya hedduu takka. Gizee waa'ee isii yaadadu himaan na qabu. An ummaatiyyaaf ta duraati ummaatiyya baay'een jaaladhan dhiifama manaaf godha. Isin hundi keessanuu haati nama hundaatu haadha haati hundi tokkuma saa lubbuun jirtan ummaa teessan gammachiisa. Namoonni hedduun fireendiidhaaf yeroo kan haadhaaf osoo hin ta'in saa ammaa kana keessatti garuu haadha teessaniif warri biyya arabaa jirtan hundi keessan warri biyya alaa jirtan haadha teessaniif yeroo kan haadha teessanitti dubbisa. Gammachuun haadha teessanii du'aayii isaaniitiin nuti kana jiraannu silaa rakkoo meeqaatu nu qunnama du'aayii haati teenya nu gootu. Namni haati abaareef abbaan abaareef takka bikkan ga'u ati numa deemka jetteen bikka takkan ga'u. Du'aayin isiniif gootu garuu du'aayi nama hundarra kan caalu. Du'aayin haadhaa hin argamtu. Saa isii lubbuun jirtu yoo gammachiisellee yoo waa takka taatee humaan taatu ati jabaattee karaa deemta. Yoo waa gooteef yoo waan takka ganamurraa bilbilaa fi gis takka maallaqa qofa ergitanii waa'ee haadhaa kaasnaaniif hin kana dubbadhe namootni irra cinaan maallaqa qofa galchanii isiniif seenee jettanii qofa hin dawwalinaa please. Maallaqa isiniif seenee gisee jettanii dawwaltan waan itti dhaga'amu tokkotu jira. Maaliif akka nama bakka maallaqa qofa isin gatii guddaa qabdi haati teessan isin biratti. Yoo waan takka gootaniifillee dawwalaati ummiyyee akkam nagaa akkam jirtu dawwalaa fi guyyarraa dawwalaa fi maaliif jirtan akkami nagaa jirtanii ja'a dawwalaa fi warra keessanii maallaqa seenee fudhattanii irratti hin cufinaa please. Dawwalaa dubbisaa maal keessa jirtan ja'aati dubbisaanii gammachiisaanii quba qabaadha baay'ee takka torbaanitti maaliin dawwalan guyyarraa dubbisaanii wallaan guyya yoon hin dubbisne na lukkubaa yoo sagalee isii dhabe dhugaa akkasii jabeessaa. Namni haadhaaf abbaaf ta'e jaarsaafillee ni ta'a. Abbaa manaa keessaniitifillee ni taatan. Nama haadha gammachiiseeti asiriin akka nan dhageenya muriitu godheetin jira. Maaliif inni naan jaa nama haadha gammachiiseetu abbaa manaa gammachiisuu danda'a. Nama haadhaaf abbaaf obboleeyyaniif warraaf ta'etu firaawwanni biyyaaf ta'a. Abbaa manaa keetiif taata. Yoo warra keetiin hin taane biyyaaf hin taatu, namaaf hin taatu, gandaaf hin taatu, ollaaf hin taatu jechuudha. Saniifuu abbaa keetiif haadha keetiif ta'e
Samboota abbaa manaa kenkee, samboota biyya tantii, samboota saayiboota kenkee. Akkas asli muit godhee ammarraa qas. Hee asli. Aye. Sitti himaa nagi. Raachuuf Nabil keessa dirqama tokko filadhu osoo siin jedhan eenyu filatta? Maal jechuun dhugaa isaan lameenuu anaaf tokko maaliifi Nabil kabaja guddaaf jaala guddaan qabaaf. Raachuu. Guddaaf jaala guddaan qabaaf. Saniifuu isaan lameenuu warra filannoo keessa galanii miti. Nama filannoo keessa galuutu jira. Isaan hin galan gonkumattu. Dirqama jara lamaan keessaa tokko filadhu yoo siin jedhan. Dirqama. Dirqamni hin ta'u. Gaafii na gaafadhu waan feete jettee bara. Deebisi. Dirqamni hin ta'u maaliifi yoo dirqama filadhu naan jette filachuu I want to my question give me answer. Nabil fi Raachuu keessaa dirqama tokko filadhu yoo siin jedhan. Tokko. My brother. Ama my brother ምናምን ይዲስ ዋና ከሲ ቶኮ filadhu No, filadhu isaan lameen keessaa isaan lameen anaaf hedduun jaaladha. Filannoo nama filannoo keessa hin galle barsaniif waan birannaa jijjiiri. injijjiram. Nabil. Amma ganaa namni hundi Nabil down jajjaanaa wama akkana goota Nabil dhugaa dubbachuudhaaf my family Nabil jechuun. Okay, asumaanuu warra as jala jirtan. Maali awari komenti? Dhugaa akkasii miti. User waan barreessite kana ifa mooliin okay? Reedii adammaanii bocha raachuun bikka biraati. Bikki Nabilis bikka biraati. Saniifuu bikka. Raachuuf reedii fi Mubaarak keessaa tokko dirqama filadhu siin jedhan. Innaa lillahi wa maali ati nama wajjin na lolchiisuu deemta moo maali firan qabaatiin kophaa deem jechuu barbaaddeetti moo maali naaf hin galle rakkoon kee? Haye osoo Raachuu reedii Nabili Mubaarak isitti fidanii tokko ajjeesi tokko bishaanii darbi tokko karatti darbi tokko hojii jiraadhu siin jedhe eenyu wajjin jiraatta eenyuun ajjeefta eenyuun fooq bishaanii darbita eenyuun alatti darbita eenyu wajjin jiraatta. Jaarsa godhatte faamilii minaamini keessaa bahi bafiqir. Asliin gaafuma ajaa'iba nama gaatamaa waan akkanaa si gaafadhe moo haye? Indee waan barbaade na gaafadhu jette bar. Okay, Nabil, Raachuu fi Mubaarak reedii isaan keessaa waan jeesii tokko moo maal? Isaan keessaa tokko bishaanitti darbita. Tokko fooq irraa darbite ajjeefta. Tokko alatti darbita. Tokko wajjin jiraatta. Kamiin ajjeefta? Fooq irraa darbite. Kamiin bishaanitti darbita. Kamiin alatti gad darbita. Mana keessaa hatta kamiin wajjin jiraatta. Raachuun bishaan jaalataan bishaan keessatti hin darbaa. Fooq irraa hoo hedduun darbita. Fooq irraa hoo hedduun darbita. Onarraa fuudhisi yaa obboleessa kiyya. Ina fuudha. Onarraa fuudhisi wallaahi. Bakka fooq irraa dabin Nabil hin darbu galgalaatti si jalatti na tumaa jira. Ita abbaatu daaraa haa ta'u. Raachuullee bishaan keessa bishaan waan jaallatuuf malee bishaan qabee akka deemuufi miti yaa. Isaan bishaan daakee saniif garuu amma gaafii kun hedduu natti cimee waan jiruuf kabiraan na yoonaa jijjiiruu dandeessi. Please. Dee hin jijjiiru. Abadaan hin jijjiiru. Ka fooq irraa daa'ee raachuun bishaanitti darbama jette ka fooq irraa darbitu eenyuun. Reediidha. Aye,
Raachuun bishaanii darbama. Reediin fooq irraa darbama. Meeqaffaa irraa darbita? Diidammaffaa moo kurnaffaa irraa darbita? والله أصلي نريسي أبونا ما هولي ولا بيجي ريدي لما نريس عزلزة Aye. Kaalatti darbitoo ka waliin jiraattu eenyuun? إنا لله نمي كافيسا Mubaarakiif Nabiiliyaaf. Raachuun bishaanitti tara. Reediin fooq irraa tara. Amma Nabiiliif Mubaarakiyaaf. يا أصلي إيه سنة جيستي يا ويو Amma jara lamaan keessaa eenyuun mana keessaa ari'atta shaara irratti? إيه اوكي ويا أرنا نرى فاسلي بليز نرى يجري Bakka Mubaaraki maalatti gad darbi ka jaartii qabaa yoo waan ta'eef mataanuu feetame. Waa'ee kun immoo galaadha. Jechuma si hafee bara. Alaa gad darbi. أتلي بليز ناجي جيري وقاني والفاتا قافي برا ناجي جيري Takkitti jaartota akka makki kaayiroo keessaa baasuu yaada qabaa jettee eessa jirtaati? Suudii jirta? أي Reedii riif jedha. Siin jijjiiru deebis. alla asliini ulfaata wallahi asli ay maal nama jijjiirre anu maal Yoosiifin jijjiiraa bara silaa akka nagaa matte gaaffii biraa naa jijjiire gaaffiin hedduutu jira. Hin jijjiiru. Gaaffiin kiyya jijjiiraan qabu. Reediin hiriyaa kiyyaa fooq irraa taree raachuun soddaa kiyyaa qiletti taree wanni Mubaarakii fi Nabiili allanee jijjiiru hin jiru. Ayyo silaamu maal naa hoyyee yaa saba yaa biyya Hin beeku. Ijoolleen koomentii kun reedii riif jedhanii booyaa jira hundi isaanii. Bakka Mubaarakiin ala darbi ka. Kun baru uummannu hin beeka afaanumaa si ba'uu didde malee. wayi Pero are you sure? Guys, stop it, gonna. Gaaffiin jaalutti saraadha maki. eenyu maqaan Mubaarik kinin ariyaa Nabil, congratulations bakka. Okey gaaffii biraa Ayyeesi erga boonaa ki. gaaffii biraa Gaaffii biraa feeta? Ayyee. Shamarran ati miidiyaa sanarraa dinqisiifattu. Eenyuun? Oromoo. Caaltuu Heerumtee baddee bara. baddus hedduu takka kabajaa fi jaalan qabaaf waan ta'eef hedduun dinqisiifadha. Haala isin itti haasoitu haala kabajaa itti namaa qabdu hedduun jaaladhaaf nama hin tuffattu waan ta'eef. Singilii baanna dhiisinurraa warra jaarsa qabu. Singilii. Okay. Shamarran Oromoo keessaa namni dinqisiifadhu moo? Inni heerumte sanyii koo caaltuun. Tirippilii dhagaa isaan. Qoy. Bomboliin oolama. Hin jirtu? Bomboliin oolama Nabiil amma durii bakka Leecca faanatti gadhiisuun mala bomboliin oolama naa kennaa. Waayinee Nabiil. Nabiil immaa bishaanitti hin darbin. Michiyyoo sana eenyu maqaan wallaalee bar. Michiyyoo. Kami seenaa moo? No.
ميجيو عفانا معرفة جزيا سويتو أكتي ميجيو ها سويتو كان جرتين أي مكانسي فوقك وي بريدوكو هيدون جالدان غوبا زيدا ها سوسني بيتي وما تابي سجلني تاتي هيدون جالدان هيدون ديكيسي فدان حاجة باتو سمانو فونجي تريبل لو جايز يا سليم باي اوكي برا ماكين نمات سبونسر أتاو غرو في بربادا فيرو are you sure سينجنان دوبا شو ديبر اوكي كافي صدفاني nama osoo aangoo qabaatte miidiyaa kanarraa balleessuu barbaadu yookiin sagalee isaa yoo dhageettu osifii eenyuun namni arguma isaa yibbisu sagalee isaa argitu akka waan bakka nyaata bulee nyaattu osifii miidiyaa kanarra. Nama sadii Oromoo keessa namni takka wallaahi Oromoo keessa takka siyaasaaf illee ijee nama jibbuun qabu hunda isaaniitu hin jaalladhu. Garuu nama sadii tokko Jookar Mucaad jedhamu ijaan arkuu isa arkuu nin jibba Jookar Kadiir fi Jeneraal hedduun jibba isaan sadii natti hin tolan. Silaan arkuu baay'ee natti tola. Oromoo keessaa siin jedhe bara. Oromoo keessaa wallaahi laazim takka kan hin jibbuun qabu hunda isaaniitu hin jaalladhu. Oromoo gaafa dhuyeetti ijoolleen bara. No, Oromoo keessaa nama jibbuun qabu. Nin jibba silaan arkuu baadhee silaan joomuu hin qabu. Kuufiyaan kun naa ta'e. Deemtee suura nyaattu sila maa ta'etta? Hin keenye bara. Deemtee maali hambaa ofiin deema duraanuti si ati dhufnaan si qabe malee na qabde malee. Hayee maal jettee? Fixattee? I love you makii koo baay'ee si jaaladha baay'ee si kabaja. Intala too hangafaa. Baxaam namni waddish baay baay. Yeroo gaarii qabaadhu. Ciao. Hunda isaanii faanii hin jaaladhu. Garuu yooni maanyaa guyyaa takka illee gisee haadha nama arrabsu takin haadha Oromoo gisee arrabsu hin dhageenye isaan garuu haadha nu dhalte haadha teenya ganama galgala arrabsanii saniifuu an nama addunyaa kanarratti haadha nama abbaa nama arrabsu hin jaaladhu nama du'eefaa qabrii keessatti nama arrabsu ijaan harkaan jaaladhu jechuudha sanumaafi saniifin isa hin jenne okay namni haadheefitiif kabajaa hin qabne haadha namaatiif kabajaa hin qabu. Saniifuu nama haadha arrabsu hin jaaladhuan. Sanumaafin yooni maanyaa yame. Yooni maanyaa nama guyyaa takka illee taatu haadha namaa isaa arrabsu haati keessan akkanaa taatu abbaan keessan akkanaa ta'u guyyaa jee hin dhageenye. Sanumaafi duqee taamii jecha jawsan malee hin dhageenye. Sanumaafi okay. ማኪ እንጫወት ወይ አዙዬ ሮጣ ነው ወላሂ ለዛ ነው በጣም ይቅርታ አላህ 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 ችግር በስቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ ነው መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ነው ሳጣ ሚይዘው ምጨበተው አላህ ነው ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ነው ባዶነቴ የሚሞላ